qopheesse gooftaasi bashaleesse kan keena rabayata tulfaadhu goofta daawwitu sirbe qullaabuus siyaashan ichuudhaan ana burraaqaadatti tolee nuuf dhalateera nuuf kenname nun gartuu freedom kan jedhamu bara darbe mucaan dhalateera kan jedhu faarfannaa qopheeffannee kan gara keessan dhufne ittiinis eebbifamaa kan turtanidha. Amma immoo qophii bashannanaa gabaabduu fudhannee isiniif dhufneerra. Ayyaana dhalachuu gooftaa Yesuusiif kan dhiyeessine qophii gabaabaa kan hamma xumuraatti nu wajjiniin tura. Sagantaa kana Ilillee Miidiyaa irratti nu hordofaa. Ilillee Miidiyaadhaan like, follow, subscribe gochuu hin dagatinaa. Waaqayyo sana eebbisu. Amma gata baqamna as kana itaan qophaa'ee jira. Taakana fuunaa hundi keenya dabareedha waan nu ga'e hojjannaa jechuudha. Gabeetti elo waan nu ga'e nu hojjannaa. Namni hundumtuu taakana kaasee abbaan carraa waan isa ga'e dubbisee wanticha raawwatu maal akka ta'e gaa'uun beekuun qabu. Digaleera? Kana qophooftee? Qophaa'eera. Iticha kaasuudhaaf ixaa kana hin kaasne hundi keenya ixaa kana kaasne maal akka nu ga'u ajajnichi gubbaarra jira. Ajajicha fudhannee hundi keenya ajajicha raawwanna. Gatii kana ta'eef hundi keenya haa qophoofnu. Hundi keessa haalichoo, hiikoo, beetel hundumtuu. Ixaa fuudhutti adeemu. Hayyee abbaan dabarre yaa fuudhu. Nam tokko kennuu qabuu dhuga. Biloo irraa jalqaba. Miti? Haloo irraa ta'u kun qabu. Ishee irraa jalqaba. Kun qabu ilaan fuudheera. Maali dhagaa laata? Nama barbaadde kaasii waan barbaadde gaafadhu. Ilaa kana gaaffii. Kanaaf eenyuun hin kaasa? Waliin ilaalina anatu kaasa rakkoon qabu. Kanaaf itti yaada. Abbaan carraa hiikaa. Hiikaadha. Kanaaf faarfannaa baacaa keessaa. Baacaa warra duraa keessaa faarfannaa tokkos maajii faarfatta. Dafi. Gabaabaadha. Karattaa biyyaanii diinni qopheesse gooftaasi bashaleesse nadhaabdee ta'uu baastee gara gubbaa sifaallaa dha'uu quba kiyyoo kaa'ee diinni kootu na eeguun yaada gaarii isaati naaf qabduun beekuun ofii isaatiin qabamee kiyyechaanii annan darbee kunooka mochaanii. Amma kan koo xumureera amma kan keessan tofee akkuma narra buuse amma eeluurran buusa eeluu fuudhu qaba. Walii galtu miti? Itti wal galtuusi. Sirriitti. Jettee kanaaf kaasi. Walitti amma kalaasa kan. Kaasi kan. jettee isa guddaa kana kaasta. Anoo ka mama sirriisi yaa ga'u. Laaluun hin danda'amu. Nama barbaadde kaasiti faarfannaa affeer jettaan jedha. Waaqayyo ta'uu naaf laata. Abbaa barbaade kaasee faarfannaa faarfachisee jechuudha. Hancho maqas kana laallee. Faarfachuu barbaade. Aannan faarfatu faarfannaa tokko. Faarfannaa kan barbaade? Eena. Kan barbaade. Kan barbaade ofii keef. Kan keena rabayata, kan keena rabayata, kan keena rabayata, kan keena rabayata, tulfaadhu goofta, tulfaadhu Yesus, sammuu koo gararraa ta'e, oolmaan kee anarraa ba'e. Galata ki, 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 galata ki. Kanaka waaqayyo injiru, kanaka waaqayyo injiru, kanaka waaqayyo injiru. Kabajamuni si
fata'u olantumani isa fata'u qixxeen qabu kanti qixxeessinu fakkaattiin qabu kanti fakkeessinu qixxeen qabu kanti qixxeessinu fakkaattiin qabu kanti fakkeessinu. Anna guddaa eebbifami. Baay'ee namatti tola. Anichoo eebbifami ammoo. Gaabbilisummaa ammas taa kana eenyurra buusu. Maalisa as jiru nama baay'ee jira laas kana hiikanatti mul'ata anichoon gana arti beeti. Dhugaadha kan ajaa'ibu anamaatti beetiin dubbatiin jirti. Maaf shogale sagalee Sagalee na jalaa dhootan. atikko Nan arga. nalgita. Beeti shaan kaasu qabda. Dabarisi fiichina. Waan calliseef irra buufnure. Egaa waan calliseef gatii callisa kee hiitaa kana ta'eera. Kaasimee abbee waan bareedaa tokko nuuf fuudhe. Egaa jettanii immoo. Baay'ee. Al ta'in alaata. Tole gaarii ixaanaan kaasee faarfannaa tokko sochii waliin jedha. Sunitti maddisiisaa jiru. Faarfannaa yaadasaa shorrii wajjin jenna. Qabeekaa. Lubbuu tokkitti kan gatii koof laatte si qofa Yesuus kan ba'a koo baate. Raga shite abbee beeti dhugaadha baay'ee marraga shite dinqiidha kun. Kanaafuu amma dabareen kan haannichoota. Ani ni kaafta. Si ga'e gaalaal. Haxumurra deemee isaanii jalqaba. Itti deebi'uun isaan oolu wanti kun. Maalodha? Inni kolfite haa qofaati. Faarfannaa jecha diina koo jedhu of keessaa qabu. Shan. Ani shanii barbaada silaa ammoo shanii barbaada silaa shanii gadi dhufe. Tokko baheerani dhiyoo. Diina koo diina koo. Naaf gargaarta tin gargaariin. Isinitti baay'isuu Ofaashii haa tokko jedhi kaan tokko. Diina koo. Diina koo. maaliif? Faarfannicha sirriitti ibsi malee? Tokko jedhi kaan hafi ibsitu tokko faarfannaa. Diina koo kan baatu keessaa of keessaa diina koo kan jedhu waan qabudha amsii galee. Jalqabni isaas haa ta'u. Faarfannaa shan ibsi. Maali yaabbe? Diinni koo baay'eedha faarfannaan Itoophiyaa ammoo kana diina Ani koodha. sitti mudamu. Inni isaa diina koodha waan jaaleen. Anama gargaarsi tu jiraate yoo. Kanaaf. Guuti. Guuti. Ana Ashi. kadhi. Yoo xifaatee hintima tokko kennifatti. Maaliif beektu diina koo? Siin kenna garuu xiqqoo ishee tokkitti akka yaaltu barbaade. Tole diina koo kan jedhu. Diina koo. Of keessaa xiqqoo masee diina koo kan qabu. Faarfataa garmaa kan garmaamaa fudhannee. Diina koo. Amajaaji. Diina koo Olan bahe. Eshi fakkeenyaaf. Fakkeenyaaf. Qoyaa yaaltu. Fakkeenyaaf. Akka fakkeenyaatti siidaadha. Diinni koo nan qolamee jira waa'ee diinaa. Yaa. Haadha isaa shirrii jira. Dhiisaa mamma bakka. Amma naa dhufu didii malee. Diinni koo gowwaadhaa. Amaatti Maarree fakkaata. kuttanii fi Sadii Eshi sadio. Waan kun feerii miti. Sadii dandeessu. Gargaaraa. loon sirriin goone. Esi anniiseer sadii afaafi sadii saafi ilaalan. Sada garmaamaan fudhadhan maana garmaamaan faarfannaa miti inni qoosaadha jedhi isaa faarfannaan jedheen qoosaan jedhu. Akka faarfannaatti faarfannaa. Barbaannu isa. Maa faarfannaa wajjinaanii barreessu. Lakki inni qoosaadha. Isa faarfannaa. Jedhetti lekki giftii koo. Lakkaa gaafii. Siyaaf. Ilaa inni abdee tura. Waan adabnu garuu qabaachuu qabna ture. Dirqama Adabbiin maarree. jiraachuu qabu. Kanaaf namni ishee adabu. Namni ishee adabu. Naadaba. Maaliif naa dhufu didii? Inni adabamta? Yoo adabu. Waaqee. Naatu adabama. Naadaba. Adabbiin kee Waan barbaadu. kaatee jechuudha. Kaateen dhaabatta. Hin teessa. Hin dhaabatta. Hin teessa. Si'a sadii. Shanii baay'ee xiqqoodha. Shanii faarfannaa sana. Si'a shan jedhamti faarfannicha. Kanaaf waliigallee si'a shan goone jechuudha. Si'a shan kaatee. Si'a shan ka'ii taa'e. Ansiin lakkaa'uudhaan baay'een si gargaara. Si'a shan jechuudha. Arsi biran jira. Lakkaa'uutinoo. Lakkaa'uutinoo. Lama tokko ta'u. Lama.
Ati kau bersih. Afur. Akan ajaib. Itu pasti yang baru senjata. Raju tenaga. Igama anin fixetti kan nafe ikada. Ika kopofte. Sirriitti qophaa'ee wanta kana sii fidaara. Siin fidaa. Mee kana kaasi mee abbe kana kaasi. Kanama lakki. Lakki. Tukkola kunis kanama ta'u. Sila qopheeffattee laanta kana nan shakki. Waaqayyo. Nyaata baay'ee dheeraadha. Waaqayyo koo isaa fidee. Maal jira gaafichi beektu? Faarfattoota abbaa manaa fi haadha manaa ta'anii faarfatan sadii himi. Wal faana kan baasan jechuu barbaadanitti baasaniira wajjiniin. Waliin faarfatanii viidiyoo kan qaban. Yoon faarfannoota isaanii wajjiniin dirqama ta'uu hin qabu. Gaficha akkasuma. Badhaasaaf shaashituu. Tokko. Siddiseefini. Ani maqaa baasaa jira seetanii. Siree gaama jirudha. Amma badhaasaaf shaashituu ishee dhamteermatti harree yaadatu. Amma wajjiniin baasnee malee immoo dastaa fi intiittis dastaa fi ati manaasaas dastaan sarmuu faarfannaa Kan dastaa. wajjiniin baasanii barbaadan isaanii miti ishiin kaleessa qadduriin jedhemu. Amaariffarraa jechuun danda'amaa ree. Faarfataadha akka Faarfannaa maqaa miti ree. Maal maqaa baasuu nan danda'a soo. Haram umuumi. Iddoo eeyyee no Magarsaa Baqqalee Firaayee dagatama. Dagatama. Maal akkamittiin dagatuu faarfannaa. Anis isaanii waamtadheen seegaara ndoom jalqaba isaanii waamtadheen eegee. Badhaasa ani moora durii yaade beektu. Durummaan maaliin Magarsaa akkasi duruma. Badhaasaaf shaashituu amma xiqqoo ta'e yaade beeku. Siddisee feenyu jettee. Maqaa abbaa manaa seena jalaa bade. Malee jiru. Yeroo konsertii ta'e wayii mandiitti qophaa'e. Yeroo sana achirratti lama ta'anii taa'aa jiraatu. Inni maqaan isaa dhiifamaa gahaa. Kanaafuu darbitee Tarii hordofaa jira ta'a miidiyaa kana namana. Dhiifama maqaa kee dagachuutti. Ayyaa ta'u. Amma kanaaf amma gara kutti deebi'aa jirti wanti kuni. Naannee yoo. Hali haa waaqayyo maali haa bee urgufee maama gaariin fidadha. Beekamu cimaa kan taane. Waan kana filtee beektaa Kan deebisne. silana kaastee maal? Wayne. Maal ree? Dar. Faarfannaa jecha michuu koo jedhu qabu. Shantarree. Shoo. Amma Sitti dhufe gaara. Eshi rakkoon qabu. Michuu kan jedhu kan qabu. Michuu gaarii. Kan akka keessoo sulfaadhu kanaan. Tokkosa. Lammaffaa michuu dhugaa. Michuu dhugaa. Gootisi koo. Maayiniin fitnee kanuma kooyyuu. Dhiira dhugaa. Affa dhugaa. Eegaan ture. Michuu dhugaa. Situ gariidha. Sadii. Maali ashan ingeense. Michuu. Michuu dhugaa. Waan si gargaaru na gargaaru. Lama si gargaaru yeroo tokko na gargaaru. Jalli kunoo. Dura maratanii. Eshi kan biraa. Kan biraa. Gooftaa Yesuus michuu dhugaa gaachana koo. Faarfannaa makoo adii tokkoffaa isa dura. Dhugaa waaqa. Amma baaste. Lakki isa dura dhugaa. Albamii isa duraadha yookaan isa jalqaba. Kan biraas naanneen. Kan biraa no. Guuteera. Nguunne. Qoye ani jechuun warra. Tokko siif dabalaa maqaa. Guutuufi. Lakki maaloo. Michuu garaa koo. Yesuus koo michuu garaa Nama koo. faarfannaa dagatamu. Naaf jettee fakkaate kowaa. Wuy! Hallelujah. Eenyu Eebbifameeti. Eenyu michuun. Si malee eenyu michuu.
Enyumichun simale enyumichuni ejjiko Enyutega sinala Mormi kula kobasu nasatala Nafigale akasuma najalate Yelo male kula ke nabdawate Yesusuma abdi dugani Gofta male enyumichuni Enyumichun simale Enyumichuni Enyumichun simale Enyumichuni enyumichun simale Enyumichuni Enyumichun simale Enyumichuni Mamo garam debisna gara na debisna ani chanita kanu kasti kasta ka mal ancho amma sabadana Ay salpada namma salpada Faarfannaa durii keessa tokko nu faarfadhu. Maqaa faarfatichaas himi. Phaawulos Taganyee baay'ee jaalladha. Faarfannaa san faarfadha. Maaliif waan baay'ee jireenya koo irratti waan hojjeteef faarfannaa san isinii faarfadha jechuudha. Hallelujah. Hallelujah. Nanjeda yero hunduma kesa koti burqa Nanjeda yero hunduma kesa koti burqa al girma qattisefa faarfattoota durii Girma qaxxisee nama baay'ee dhuguma keessumaa gararraadhaan Tariira roobe gajjallaadhaan burqaatu yaa'ee burqaatu yaa'ee baay'ee abboota keenya warroota faarfattoota kana dura abboota keenya ta'an kana dagatamuun qaban baay'ee wanti ni yaadatta eenyu wangeela ammallee sa'aatii kana wangeelaa witaan yeroo jiru dhaga'een ture abaataa gammachuu abaatee gammachuu abaatee gammachuu Koo gara keetan kaasa imimmaa seensanu facaasa Sakalaa koo jireedhaa koo Yesuus yaamala himaa koo Baay'ee nama baay'ee faarfattoota durii abboota keenya yaadachuu malee qabu. feevenis nama dhagahu baay'ee jireenya keenya keessatti iddoo guddaa nama qabudha. So amma gaa faarfattoota durii nu yaadachiiseera gaaffiin kuni baay'ee bareedaadha. Kanaaf eenyu taafufu? Elu. Eeluun itti taafufu. Eeluun nu fudha waan isa geemu ta'eedha jechuudha. Harka koo na qabi harka koo jechaan fuudhee taa'an. Kan keetti faarfatichi asumaan. Faarfatichi kan keetti asumaan. Yoomba. Dhiyootti. Istiidiyoon. Kan hiriyaa koodha. Mistira Beera. Ela, dhalattee gaafa lama geesse maal argite? Gaaffii ajaa'ibaati beektaa? Otoo inni dubbisee fitee hin dubbise. Gaaffii ajaa'ibaati dhugaa. Maal jedhamee? Maal argite? Gaafa dhalatte akkuma wal fageessin maal argite? Maal argite dhugaa? Gaafa dhalatte Gamoo argiteedha. gaafa dhaladhee bu'ee akkam naannoo jechuudha. Gamoo. Deessistuu koon arge. Doktara? Eeyyee. Doktara? Maal fakkaata? Isheen arge beektaa? Maal Manatti fakkaata? galaasii godhatteetti wallaalle fuula akkasitti. Nagaasi gaafa. Sammuu samii. Bara keessa hin jiru ture. Jira barata. Maal jechuun immoo? Maal jechuun? Loka isa nagaa maal jalan no kadhala soba mila tokko na deebisa. Injira manatti dhalate. Bara sana manatti miti karaa marratu deemanii mani mata kooti korsisanii tu. Ay maal? Istaanatti dhalanii. Atau si hundaafuu gaariidha. Egaa tapha kana fixuudhaaf baay'ee namaara maaliif deebi'ee kana qaqqabne sodaachaa jira. Beetitti deebisu hiikaa ittiin kenna hiikaa naa qabatu hiika qabi. Ergi caalaa kun gara koottee. No. Ammoo silallee kun silaa guddaadha. Ammoo xiqqoo fudhadhu. Maal baay'ee xiqqatti kaa'ee. Boy! Boy! Dhugaa dhugaa. Boy isa godheera bichaa
Barbaachi jechuudha. Karaatti boosuu barbaada. Ani garaan na bu'a malee oo. Ani maasiin Achuma as dhufaam. Ila maal labeetti? Ila ani naaf yaadaa kaa. Anoo kolfina jechaa maal akkamitti guyyaa dhalachuu dhabu? Awwaan kun ergama biraa qaba. boy. Xiqqoo mayitaanaan boy. Yoo gosa silaaluu barbaada. Ilmaan tundaa. Ilmaan miti. Istaayilii masaa bidadhu beekte koo akkatti boonu. Beektu ila guyyichatu guyyaa bu'aa miti la. Naan qormaata dhabni waan ta'eef. Ofirra dabarsuuf Har'a bu'amu. haa ta'u namni Ofirra dabarsuuf jecha namni kana. baay'ee gaafa gammadu Bu'a. kanaafuu baay'ee waan gammadeef Gaafa garmadee gammadu nan kolfa. Gaafa garmadee gaddu immoo garaatu na bu'a. Amma garaan bu'aa jira. Boo'ina jettan miti? Intoo kaayee gaaffii Garaan kanaa. barbaadne. Intoo kaa. Nuti isa garaan barbaadne. Maarree bu'aan jiru. Gaaffii namti kun dhaga'uu isaattu garaan na bu'aara baay'ee. Beekooyi. Lakki waan kun cimaadha. Ila waan kun Kanaaf adabbii biraa adabama. adabbii Haannaa fi beetii keessa adabbii isa adaba. Namni barbaachisa adabu rakkoo hin qabu. Maaloo. Sila eeluun adabeera waan ta'eef haanii fi eeluu keessa namni inti Waan jira. Maaloo. እሺ ሰው አንድ adabbiin adaba Adabii jechuudha. Ani jiru. Adii garaanatti hin akkuma jabaatu. sila beetiin jette jechuudha utuu faarfattuuti isa sochoota jechuudha atis utuma faarfattuuti faarfannaa sochii qabu akka sochoofti faarfattaa jechuudha dhaabbattee Haa ka'ee dhaabadhee. Maal taatiin waan tokko nama warra deddeebi'ama? Adabi. aannan barbaade Aannatu si adabe aannan amma? barbaade Annoo. Anti koobbileettiidha. Obboleettiin. Garaan jabaattuun. kanaaf iyyuu ka'ee dhaabbadhu Toleekaa. Harka sii rukutee. Akkasitti sin eegne. Anillee akkasitti sin eegne. Maqaanis ideeyaa. Akka gosa taa'ee yaaddee qaash faarfannaa faarfata. faarfannaa faarfattaa sochoofta qaba Tole. Faarfannaa naaf ilaash. Maaleessa? maaliif adabbii irra jirtu aniif kan barbaadu Itti qabsiisi. Socho'eedha. Abidda fuuraa. Arrabni isaanii. Walitti guuraa. Gaara gabbuusee. Dasha ol kaasee. Saaba lafarraa. Walisa saabii. Aannan burraaqaa natti tolee. Miila koo Yesuus naaf lolee. Aannan burraaqaa natti tolee. Miila koo Yesuus naaf lolee. Isa mau jalan kasar. Beekamee kan ga'uuf deema waan kun naan galle. San jira. Biar enggak le. Ani garuu lammaffaa waan xiqqoo jedhamtu hoo hin kaasu. Ani Maalidha? Nggak usah. Maalidha? Dakika tokko otoo addaan hin kutin kolfii. Isai. Maali kun immoo kan keedhani? Kan keedha kolfoo. Kolfeetu maanta. Dakika tokko moo? maal qabdi? Maal qabdi kun? Maal qabdi? Anuu kun daqiiqaa kudhaniin booda. Maaloo irratti as jira kan. Dhugaadha waan bareedaa ture. daqiiqaa qabadhaafi Qabneera daqiiqaa. Jedhi beeknaan qabu. Kunis kofalchiisuuf waa Nggak qofa usah. hin qabnaa. Garuu na gargaartu bitanii yeroo nan jalqaba. Nuufi isaanii dhufu. Nan jalqabeera amma. Waan isin na gargaartan yoo dhiistanis. Daqiiqaa qabutu si gargaara jedhati. Aannan gargaara. Aannan ga'uu qaba ture. Dhugaadha. Ani qiqqina deemu si godhu. Asirratti kan hirmaatan namoota baay'eedha. Amma jalqaba Haannaa fi Beetii. Haannaa Beetii Waliin kaatee dha. jedha.
Kannaafiti. No, maqaa. Kolfaan du'een jira. Amma Mallattoodhaan agarsiisuudha. Wantichi mallattoodhaan agarsiista. Waanan nama sanatti himu namni sun mallattoodhaan isa tokkoof agarsiisa. Abbaan suni waan mallattoodhaan argisiifame maqaa waamaa jechuudha si galee. Kanaafuu waan akkasii hojjanne si galee hundumtuu ni hirmaata. Hundumtuu inni iyyuu taanaan dabareedhaan ni hirmaanna. Kanaaf jalqaba siin ka'a. Ka'a. ka'e gaanii go. Dabareet simbee. Dabaree. Kanaaf haanichoon kottos. Isa. Waan asitti. Itti agarsiisaa jechuudha. Si galee inni immoo bara. Itu. Timatimi. Sendiri. Sabi, lagi kan sekending kesan tuh murah Nyata. Engkau. Ber. Engkau. Ber. Kai. Ada engke. Kai. Kai. Ini dabarnya mana enggak kan? Garuu gaaffii namaa deebiin isaa himamu. Machao. Enggak tahu. Tadi serius. Machao. Machooftu. Ini kak. Kalau itu macam tu nunjuk tegar itu ya. Macam saya itu tu. Macam Kenapa cinta? Ada kisah cerita. Cinta eno. Kenapa internal munafik kamu? Ani ikan gak ada tu. Ika fi bilo dama. Caraan lagi nu ga'e. Ika. Ani lamu. Ano? Ani naannaa baay'ee. Ika. Ispoortii Ada? Fika. jiroo. Annan danda'am. Ela. Afan kee kasa immoo. Nan faarfataa. Si. Kafii nyamaa kana fakkaata. Xumuree? Ena. Egaa amma kan hunduma keenya waan ilaallu tokkodha. Wantichi inni amma hafe mudannoo baay'ee nama kofalchiisa jettanii namni qabu nu mudeessa. Dafee tartiiba. Bakka fixaarraa waan ta'eef daawwattoonni keenya akka bashannananiif mudannoo bareedaa akka baabaasaa. Fakkeenyaaf hiikaan qabda. Ikaarraa jalqabne. Ani qaba jettaniiti ree. Hin dhabdan. Mudannoo jedhamu baay'ee nama kofalchiisu malee garuu wanti nama mudatu jira jireenya namaa keessatti. Guyyaa tokko barattoota yuunivarsiitii Wallaggaa agartuu worshipii Golgootaa jedhamantu jiru. Wallaggaa yuunivarsiitiidhaan waan hidhaan ijoollee worshipii waliin hojjechaa turedhaan ani ergiin eebbifamee bahee as Finfinnee dhufeetidha. Isaan faarfannaa hojjechuu dhufanii istiitiyoo jajuu biinii mucaa jedhamu biratti hojjetu turan. JCP churchii deemnaa jedhaniitu otoo deemanii teenye caamaa miccifannanne gaafa teenyu mucaanni tokko nu bira taa'ee kan sammuun xiqqoo deemuu akkas fuuldura keenya jira ture. Dukam eessaa qabatu nuun jedha. Dukam mannaara deemi kaa dukam way qaalitti dhaqee way atoobis taraa dhaqeetti chee godhee ani hin beeku dhiifamadhee bira darbee taa'e. Maalitti himta kanaa ati qaalittiin deemtuudha akkas taane maal ምናምን jedhee haasaatti baay'isa. Gaafa haasaatti baay'isa lakkaan callisee haasaaf nuun jedha malee nagaa miti. Nuun galle wantichi. Bishaan qabate haayilaandii fincaanidha ta'ee bishaan qulqulluudha ta'ee walii isaayyuu hin beeknu garuu gaafuma achiitii qaaneettu iddoo caammaa miicaa irratti fuudhiitti. Zinnuutti naqe. Ani naquun reeshaarii. Akkuma carraa ta'ee ani akkasiin taa'aa jira. Mucaanni dubbii kaas immoo asiin jira. Inni gaafa akkas jedhu isa irra darbee kan dubbii kaase isa.
Agidutti miidhamu anaaf mucaa sana bira inni na bira xaa'u shawarii magalee ani kana gadi miincadhee magalee kana hojii maara yeroo isaan hojii faarfannaa hojjechuudhaaf jedhanii gara Finfinnee dhufanii waan kun namni asirratti Ai no tola just xinnoo fanii nu godheera nama kofalchiisuu ta'e xiqqoo seeqnee irrachuun hin danda'amu faanicha ta'uu qabda. Anli mudannoo nama kolfisiisuu osoo hin ta'in akkasumatti jireenya koo keessatti yoomii kan hin irraanfannedha. Naannoo tajaajilatti otuun faarfachiisaa jiru jechuudha. Akka tasaa ta'e kopheen ani godhadhe sun hiilii ture jechuudha. Faarfachiisaan jira jechuun waltajjii miti waltajjii guddaa gaafa isin jedhu isa gubaa'ee dhamsan jechuudha. Isa sun ta'e ijoollee worship tiimii wajjin hojjechaa jira. Cikcikkaatu faarfatamaa jira jechuudha. Ijoollee walitti naanna'anii faarfachaa jiru. Aannan nan argine jechuudha isaan karaa duuba. Akka tasaa ta'e maayikiin nani qabadhe jaakiinsaa luka koo keessa seenee ture. Akkas caamaa kotti naanna'ee jechuudha. Isaa booddee kufuma koo duwwaa kanan argine. Nan gubee jechuudha. Kufeen namni na argintu. Ijoollee ijjiiti qabataa yeroo muuziqaan tuni achi kiiboordiin tuni waan jechaa jiru jechuudha. In qawwatu ani lukni koo akka boorusaa akka iftaan natti fakkaata. Konfiraansiin immoo jira waldaa keenya sagantaan qaban ture jechuudha konfiraansii sanarratti. Lukti koo hin macabe jechuudha. Luka koo sabitaa kana jechuudha maayikiin jaakisaa. Isaa booddee guyyaa lama guyyaa sadii garmalee na dhukkubee lukni koo iitee. Achi garuu daftee kaatee. Ka'eera garuu ammas ittiin utaaleen deebi'ee ammas bokokee. Deebiin ittiin tajaajilan deebiin bokokee kan. Hiddeeffatanii tajaajiluun xiqqoo rakkisaadha. Nuuf baay'inaan yeroo baay'ee dubartoota mudatu isa kanadha. Xiqqoo ani fembee waan itti bareera inni maal barbaadu barbaade moo baases miidhaguu waan jira garuu namoota dubartoota baay'inatti yookaan mucucaadheen kufee yookaan meellatee miilli koo jedhu. Tutaalan yookaan jala deebi'aa waan akkasii mudata. Maayikiin isaa jaakii qabatanan sirrii. No beetti shaano atta. Mudannoo qabu yooma kana as bishooftuu namaaf sagalee garuudhaaf tun dhaqaa jiruuti mannaara keessaas seenee nama wajjin deemu eegaa ture. Isa booddee iddoo shaayii maamitti dhugan jiranti achi taa'een isuma eegaa jiru inni tokko fiigaanatti dhufe. Fiigaanatti dhufeetu na bukkee taa'ee maaloo ishee haadha manaa kooti maaloo ishee maaf jedhee na dhiiseera. Ani immoo nagarre lolaan ture maal laatee achirraa deeme jechaan ture. Lakkaa inni federaalatu ari'aa ture. Gaafa federaalichi rukuchuudhaaf akkas ta'e na jiratti baqatee maal haadha manaa koof jedhee na dhiise isheen haadha manaa koodha. Nama isheen hin beekne jechuudha. Nama lan hin beeknedha. Na baay'ee rifadheen inni garuu irraa deebi'e. Federaalichi gaafa irraa deebi'u isa booddeen bareen malee baay'ee rifadhee ture yeroo isin yaaddeetta ittuma walii galta malee maal goota nama akkasii. Stella tuka maal ani miti ettee Abbaa manaa koo ettee ma fudhatte. Rifadheera garuu yaanni isaa xiqqoo ishee naagaleen ulee federaalicha harkatti arginaan callisee man bakka inni na duuba dhokateera callisee man dhaabadhe. Kanaaf anillee mudannoo koo na yaadachiistee isinitti amma immoo eeluu irraa fudhannee. Yeroo wayii tajaajilaaf karaa dheeraa wayii deemaa turre konkolaataa isa dheeraa kanaan raajiin ta'e wayii na bukkee taa'ee nu walitti taa'anii ta'e haasaa deemu na bukkee taa'an nama guddaadha. Na bukkee taa'anii jiru achiin kootii koo qabanii harkisu. Kootii koo qabanii harkisu maal ta'an jedhee gaafa laalu kan isaanii sadii kan koo harkisu. Achiin hin harkisu. Achiin raajichatti garagalee jaarsichi maal godhaara ilaaliin jedhee. Kan saasee harkisaara naan jedhe. Kanaaf qocal jennee ilaalla hanga dhumaatti hin jedhee. Jaarsichi kootii koo harkisee fidee as hin ga'e. As geenyaan gateettii koo qabanii harkisu. Hin harkisu. Maal abbaa nagaadhaa miti jennaan. Laalee ilma koo sin harkisee kan kiyyassee harkifachaa kan saatti deebee baay'ee tokko falmachi geenyee. Baay'ee namatti tola. Egaa sadhuma asxaa tokko duwwaan qaba. Hiikaa asirraa maasii gaafu faarfannaa istaayilii shawaadha kan beektu faarfannaa lakkoofsa sitti muftii immoo sirrakkisa ofuma keetii amma beektu natti miyyaan qaba. Anillee sitti baay'isuu hin ture hamaan ta'u.
faarfannaan shawaatiin istaayilii shawaatiin riitimii sanaan hojjetan baay'eedha. Kanan beeku. jedhame. Hin galuudhuuni malakoo Afrikaatu galatan qabaa. Dataa warra duratti ni waan jennu. Dhiyoommoo ammas dhimma kanallee kan waliin itti waaqeffanne kan yaada isaa shirrii ulfinnisii fi akkasumas yoo kan gadhiisee Biniyaam Bichigaa faarfannaa isaa haaraadha. Hirphaa baaruu. Hirphaan sho'aadha. Lama hojjete. Dastaan sarmusii hojjeteera. Sho'aan baay'ee jechuudha. Kanaaf amma maal goona beektu barumsa kan ta'uun xumuruu waan barbaaden qaba. Hunda keessan gaaffii tokkoon gaafadhannis maalidha? Nam tokko miraakilii godhe kan jettan. Tajaajilaan tokko miraakilii hojjeteera kan jettu yoo maal godhedha? Ani akka kootti baay'ee qoosaa turre yeroo bareedaa waliin dabarse. Haasasa kanarratti garuu sirisitee wanti inni haasa'uu barbaadu miraakilii waan jedhamu jireenya keenya keessatti hojii waaqayyoo hojjetudha. Isa namni haasa'u osoo hin taane hojii waaqayyoo jireenya kee keessatti guyyaadhaa guyyaatti sekeendii even argansuu dhatamma argansaa jirtu mataan isaatii illee miraakilii addaadha. Yoo itti yaaddee yoo sii gadi dhatamedha. Qilleensi dhatamuu fudhattee baastu miraakilii addaadha. Hojiimti waaqayyoo siif hojjechaa jiru ijaan arguu kee deemuun kee waa gurraa waa dhaga'uu kee understand gootee haasa'uun kee amma jiraachuun miti kee kun miraakiliidha. Haanichoono wanta wal daarattis ta'u irrattis dinqiidhaan kun dinqiidhattee wantatti dinqiidhattee dabarte tokko maal yoo ta'edhaan dinqiidhattu. Hojiin waaqayyoo hundumtuu nama dinqisiisa. Anaaf garuu ani akka gootti konferensiin illee ijaatee jechuudha. Ani miraakiliin ta'eera kan hin jedhu lubbuu haaraan gara mana waaqayyootti gaafa dhufan jechuudha. Tajaajilaan tokko waldaatirraan ala Kiristoosiin bakka adda addaatti yeroo labsu kaafeetti ta'uu danda'a laayifii kam keessattiyyuu Kiraayistiitiin gaafa ol qabee hundumaa caalaa waaqayyoon gaafa labsu irrattiyyuu lubbuu haaraan gaafa gara mana waaqayyootti dhufanii fayyan anaaf miraakilii isa guddaadha. Siif lubbuu haaraan dhufuu miraakilii geetiinoo yaaddi keessirratti. Anaaf illee isaanis waan baay'ee jedhaniiru. Anaaf garuu haa ammaatti bakka har'a koo dinqii ta'e kan hin jedhu waldaa kamiyyuu gaafa naqu wangeelli jabeeffamee yoo lallabamedha. Bakka kan. Siif wangeelli yoo lallabame dinqii jabaatti bakka ciminaan wangeelli waldaa sana irratti lallabameera taanaan har'a koo dinqiitu ta'e wangeelli lallabamaa ture hin jedhu. Har'a somattoo gartanii nama sadiirraa yaada sadii arganne. Hiikaanii jireenyumti hin jiraadhu hafuurumti an baafachaa jiru kun naaf miraakiliidha. Kunumti miraakiliidha jedhe. Haaniinis immoo akkasuma yoo lubbuun haaraa dhufanii gara mana waaqayyootti miraakiliidha jette. Beetishaan immoo wangeelli gaafa lallabama naaf miraakiliidha. Heeruu namaa jedha laata. Anaaf tajaajilaan tokko miraakiliidha yookaan wanta dinqiidha kan jedhu keessa tajaajilaan tokko Kiristoos addeessee gaafa mul'ise anaaf innis dinqiidha. Baay'een keenya hin lallabna malee eenyu akka lallamnu maal akka lallabnullee bara itti wallaalamaa jirudha. Kiristoosin isa lallabamu kan isa barsiifamu kan addeessee Kiristoosin namni barsiisu anaaf tajaajilaa dinqiidha jedhee yaada. Dhugaa dubbachuuf baay'ee kun barumsa gaariidha jechuun namni dinqiidha kan haasaa jiru irra garuu waan biraadha. Yoo baay'ee utaalee dinqiidha namni ni gadi baay'ee utaalee warri kaanaan maal abbee dinqiidha. Maaltu ta'in faarfannee miti lafa dhiinnee maaltu lallabame? Soo yaadadhu maal abbee yaadadhu maal akka mata duree isaa yaadadhuudha. Dinqiin isaaf maal awwaara kaasudha. Sabni yoo baay'ateedha dinqii. Waldaan keenya dinqiidha. Maal sabni guutee iddoon dhaabbii dhibee maaloo dhaati maaliifi bakka namni jirutu dinqiidha isaaniif. An akka kootti tokkoffaarratti jalqaba irratti haaniin kan jettee irratti lubbuu haaraan gaafa mana waaqayyoo dhufu. Karaa biraa immoo miraakilii tajaajilaan tokko yoo maal godhe siif miraakiliidhaan jedhu mata duree kushii jalqabaatti ol naqe immoo anaaf. Wanta hamma ammaatti ta'e hin beekne yoo godhe anaaf miraakiliidha. Garuu miraakiliin jalqaba eenyutu wangeelli waaqayyoo lallabamee lubbuun haaraa dhufuun isaanii sadaffaa immoo akkuma beekamu jireenyumti jiraanii akka dinqiitti waaqayyoon jiraachisaa jira. Akkas godhee gaggalagalchee jiraachisaa kanaaf kun nuuf dinqiidha. Akkasuma daawwattoota keenya warri ilaalan immoo isaaniif maaltu dinqiidha waan jedhu of akka ilaalaniif ergaa kana dabarsinee akka darbinuuf haafaaf lafa ilaalamuuf waan argamee baduuf dinqiidhaadhaan akka hin faarsineef ergaa kana dabarsinee darbina. Egaa taphni nuun qabnu kana fakkaata. Amma ammaa taphannee irraa waaqayyo nu gargaaree baay'ee namatti tola yeroo gaarii dabarsaniif tole yaada baay'ee gammanneerraa nunis faarfannaa haaraadhaan deebine amma walitti dhufnutti tapha haaraadhaan isa walitti dhufnutti daawwattoonni keenya ilillee miidiyaa
waaqayyo isin wajjiniin haa ta'u akkuma isinitti hime subscribe dagatina dogongoraallee tuqaa waaqayyo isin wajjiniin haa ta'u mucammalatira nutis gammanera melechu saatini birma duba